isin haagawut amsiko kan gaddarraa maddee opiidiyoo jettee maqaaf kan dhaabatte waadaa uummata kee ofittummaan fitte dhiiga barattoota saree arraabsifte dhiiga barattoota saree arraabsifte kaayoon opiidiyoo mee maaluma ibsaa barataan yoo dhumu ati ni callista dhibbaan bara dheeraa har'as nurraa sirba yeroo kuni ta'u ati maal hojjetta yeroo kuni ta'u ati maal hojjetta Antuma ummata maalmaaf dhabdanii nyaataaf dhuguu malee yaaduu dadhabdanii ummanni mirgasaaf yeroo falmatanii rasaasumaaf ulee ta'e deebinsaanii rasaasumaaf ulee ta'e deebinsaanii osoo tikseen jiru hoolaan hin sodaatu nutaantummaa dhabneet halagaan nu nyaatu lubbuun barattootaas geesse hamma lukkuu dhiigni dhangala'ee kun sin haa gaafatu dhiigni dhangala'ee kun sin haa gaafatu Warnaaf darba jedhee kaayoo guduunfatee haatiste abbaan abdii irra kaatee har'a garuu dubbiin akkan taane taate reeffa abdii isaa lafatti argate waa'een keenya kuni maalumaaf hammaattee eelaan bara darbee nu keessaa yuun baane aduun osoo jiru dukkanaan marfamne lafuma keenya irratti jiraachuu dadhabne Haati qoraan baattee barsiifatte ta'a naaf dabarsa jettee abdiidhaan jiraata har'a kuni hafee hamlee ishee cabee mogoleen hollata halagaan mucaashee kal'ee godhee hafee irra gangalata kan namaatti hin buune keenyumaaf falmanna osoo biyya qabnu maaf taane baqataa oromiyaa jiitu ormitti dhaadata rasaasuma malee dhabne deebii haqaa warra boqotaniif araaraman hawaa maatii firiyyaatiif jajjabinan hawaa dhaloota majirruuf isin nuuf fakkeenya isin yoo darbitan seenaan isin waama adaraadhaan sakoo warri dhageessanii ittumaan naaf gayaa opiidiyoo saniin asumaan haa gayu ofittummaan suni waadaa yeroo nyaattu sittaa ta'u qaanii dhiigni barattoota lola akka bishaanii hirmii sittaa ta'u yoo nyaatte midhaanii Riyoonni Facebook kiyyaa hundi keessan kanneen afaan Oromoo dhageessan hundumti keessanii hadaraan isin gaafadhaan. Laayikii fi koomentiin barbaadanii kanan barbaadu sheerii naaf godha yaada kiyyaa jechuudha. Sheerii godhaatti naaf gaya. Horaa bulaa uummanni Oromoo bakka jirtanitti Rabbi jajjabina isiniif haa kennu jedhaan.